Wallaahi billaahi hin taaneeti. Allahumma salli. والله الذي يقام إلى يوم القيامة. والله. والله أرخص سيودين الأخبار شتك أبصار وبالله عليكم ترى أن نوزع بنت يتن Yes. Ama tara dildum. Muhammad Beran lente tawid خلى مطارع أما السجلة وبرا خابت بدوي سجلة وبرا خابت بدوي سجلة نزندن وبرا خابت بدوي خلاص السجلة خلاص ما وبرا Adabbii teenya waan ta'eef kas sagalee kaas hin ta'u, sagaleen tun nu sirreessitu waa walla biyyaan nu sirreessitu. Ati kaas gaanii kaatetan jira. Okay, yoo sagalee hin kaafne taraa 50 Muhammad Bayaan leenca Tawhidaa, Muhammad Bayaan leenca Tawhidaa ol baaftala Muhammad. Okay. Sagalee walitti hin qabdu, mata afaan walitti hin qabdu. Muhammad Bayaan leenca Tawhidaa jedhe taraa 50, taraa 50 tokko lalla lammaffaa silkii akkanatti hojii duuba laaltoon cufi jirti. Cufi dhiiraaba Muhammad Bayaan jedhi dhiiraaba maqaa kiyya godhe. Takka ijoollee maqaa kiyya kana dhiiraaba irraa qabi jiru. Waan birootiin kennaa warri naa ajjalu jirtan as waa. Okay. Maqaa Muhammad Bayaan Ya, maqaa godha ya orang jadi jira bra. Dafa awar komen terus berri. وهو على غفور رحيم. وهو الغفور الرحيم. Sadaffaa ni dhageessaa. Sadaffaa براءة من الله ورسوله آيات جلت سن. Sadaffaa irratti Qur'aana suuraa Yaasiin guututti naa qaratee fixa. Sagalee ofirraa nuti hoggaa dabbitti seenna. Dhiiraa godhuudhaaf deemtaan fi siyaamsa. Dhiiraa godhuu deemtaan fi sagaleen haa ta'u gaafa. Quraana keessaan baasuudhaan waan gaarii irratti si adaba malee waan baddetti si nan adabamnu. Haasii ofirraa jaalee. Okay, geemii deebis ishee geemiin dhumaa jirti. Okay, deemi adabbiin kiyya lamaan kana waliin jirtu sadeen kan lamaan kana jirtu deemi nan adaban. Tokkoffaa huwa al-ghafuuru rahiim kana. Naa dhiiraa baafana lammaffaa huwa al-ghafuuru rahiim kana dhiiraa bana good. Sadaffaa ahbaashiin karaa sirriirra hin jirtu. Yeroo diidam jedhu. Ahbaashonni karaa sirriirra hin jiran jedhu yeroo diidam. Yeroo diidam. Afuraffaa. Soogidda. Hangama tokko maartee bishaan itti naqxee bubbulchitee dhugda. Hangas. Sagalee kaasi jedhamas. Sagalee kaasi. Sagalee kaasi ofirraa jedhi ani hin kaasu ani kiyyaa baa'u. Ati waan kaasi. Dhiiraa akkamitti beekinaa are. Sagalee gurri taraa diidan. Ja. Shan. Ahbaashonni jedhu. Yookiin suufiyyoonni. Diidam goonne. Haftee jirti wallah billah haftee jirti. Wallahi kun nan diidam. Hanzaan itti galta wallah hanzaan kun diidam. Wallahi shanti siyan. Allahu akbar. Akkana. Masha Allah. Leenca barate. Na jaaladha ammoo. Na jaaladha abboon nama nama fuloo isin haa godha. Jajjabeessa. Du'aa itti nu tufa. Obboleessa keessani. Dhaqaa daawwadha. Dhaqaa jajjabeessa. Arraboo hin arrabsina. Obboleessa keenya duraanuu ni jaalanna nuti guyyaa keessaa nu jala michiin dhooyte malee. Wallahi billahi gaafa yuutuubii jedhu sana nama jiraatu. Mukaa citaa isa jaallata. Osoo solaa dawaa Salsala. Sagalee ofirraa kaa'u amma. Karaa kana nama wayisa. Yaa Rabbi guyyaa rakkoo yaa Oromiyaa nutti hin daawwatin jaa. Ilmaan jinnoota osoo dhufanii jiru. Wallahi lazim sirna darbu jimaa fayyarraa na oolchatiin qamaa namoota bakka tokkotti walaa wala darbu. Sagalee qabna wallahi sagaleetu namtu namza. Wallahi sagalee ofirraa kaasitan siif. Ati obboleessa kee akkam gootee adabdaa miti. Us us rimma dhagaye. Salafiyyaan ummata hattoota jazbaadha hoggu 30 jetta taakka. Salafiyyaa hoggaa salafiyyaa tamiin sii jaa. Us Sirriin si gaa. Salafiyyaa jetta lal. Hin jiru. Dhagaye haasawaan fadhu akkana. Wallaa ummata qulqulluun arrabsaaree. Aboo us us naan himtu waan. Kanarratti waliin taanu. Taakka ji boo laal. Kanarratti waliin hin deeggaru. Laala waan akkam fadhu qixaaxa feetu. Salafiyyaan jeen. Aboo rabbi sodaadhu haa maali namni akkanaa. Dabbii biraa na qixaaxadhu. Akkamitti salafiyyaa hattoota yaa seefa rabbii sabachiifti. Aboo na dhagaye. Waan rabbiin keenya quraana keessatti dhagaheen sabachiifti. Yaandaa keenya bareedaa keenya ilma Dhageeffadhu boo. Sheekh Jaabir keenya. Taakka ji. Jirjir wallahi hamza. Taakka ji taakka. Qixaaxa taakka. Ati nama akka qur'aanni kun dhufe salafi akka qur'aanni kun dhufetti qur'aana kana warra bilaa ta'wiili walaa taaxiili walaa tamsiili walaa tashbiihin ta'u Hamza dhiisa Hamza akkamitti yaadda? Qur'aana waan taphaa keessan naqin. A'aa salafiyyaa jechuun warra sifa rabbii guututti sabachiisee gixxim godhanii Ani sabachiisan. sifaa fi jinnii siif hin jenne. Waa takka amantii karakkarutti hin jirru okay? Salafiyyaan ummata hattoota taakka hoggu 30. Ayyaan fedhinnaa filannoo ilaan afurii. Pushaappii 500. Laama ji. Walaloo bareedduu takka booniyyee boontuu tiyya booniyyee booniyyee jetta hoggu 100. Waan talfuuf akkanaa naasayin gaate Hamza. Aboo us. Nama sheekaati jedhan boo Hamza. Sagalee deeffadhu ayyaa haasawaan fadhu sagalee deeffadhu. Wallahi billahi hin deeffannu sagalee. Fedhu sagalee. Ni shira jiigaa shiraan dalagaa jii. Hin jedhu okay jedhu okay filannoo tiseeti. Tadi. Boniyyaa jedhu jaarti xiyya ta duraati hin faarsa waan ta'eef san irra akka hin qabu. Filannoon sadaffaa filannoon afuraffaadha. Fiiltara san sagalee san firra keesseetiti. Hin taa'u sagalee firra ta sagalee qayyare. Bara qixaaxaa dhageeffadhu haa yoo siin taane inni jijjiirtaatiti. Sagalee firra keesseetti akka wadalaatti hoggu 30 iyyita. Sagalee qayyare. Okay, fiiltara firra keesseetiti, fiiltara fuula guddasan firra keesseetiti. Qayyare tanas anu sirra qayyare tanas. Haya hoggu 100 ani hattuu hattootaatii ani hattuu hattootaatii jetta. Wallaahi billaan tokko jara kanas. Awaa nu dhiisi gaa samaani isa nu dhiisi. Maalin hatee maalin hatee kan jettu siin jaa. Ani hoggaan reefu akka wara ani waraabessa siin jedhu waraabessaan ture. Qayyare. Hin qayyaru tana ga'ee jira hoggu lama qayyar lama achi Qayyare qayyar. qayyare qayyare qayyare. Haya akka korbeessaatti obobse hoggu 30. Qayyare. Ana waan horii sitti fide. Aboo waraabeessi horii miti. Horii miti bineensa. Haya. Eh? Bineensa. Bineensa. Akka saree hoggu 100 jii hoggu 100 akka saree jii. Saralleen bineensa. Duba bineensa jii gaa bineen waraabessinis bineensaa mee? Hin ta'u akka sareeti. Mama baya maali garuu baaduma maali kana bada'ummaan akkanaa? Hin ta'u kana qayyari. Maali? Qayyari. Okay. Qixaaxa kiyya kana keessaa taboniyyeedhaan filadha. Akkam? Hoggu 100 booniyyee jechuun moo? Booniyyee habiibtii. Wallaahi hogga dhibban jenne kijibda farada keeti wallaahi. Obboleeyyan taboniyyeedhaaf boniyyeedhaaf 100 goote wallaahi kijibdee jirti. Hoggu meeqaan jee? Eh? Hoggu meeqaan jee? Hogga 30 jette wallaahi Hamza. Arraba keetti sii haxaye malee. Aayee dhagaye akka jettuun siima. Hamzaa hin qayyarin. Waan jettuun siima dhageeffadhu gaa booniyyee walaloo Akkam godhii siin jette? jeemi. Dhagaye siifin hima gaa booniyyee filatteemi. Walaloo hoggu 30 jettuun siima dhageeffadhu. Eh? Walaloo hoggu 30 jettuun siima dhageeffadhu. Walaloo gaanganaan barreessuwa. A'aa jechuma lama laal. Okay, kam? Booniyyee eegaan si dhabe mataan koo kash kash na jee jira. Hin Wallahi akkas hin jedhu. Wallahi billahi hin jedhu akkas. Biyyeedha nyaatta malee wallahi hin jedhu akkas. Maal mataan eessan fayyaan mataa mataa fayyaan qabaa arbaa fayyaan qabaa si wajji taa haasawa jira. Faarsin naan jai. Way faarsin naan jai. Haya booniyyee eegan si duuba jaartii fuudhellee onneen tiyya gamuma keeti kana balbal Wallahi balbal hin jedhu. Onneen tiyya maal boo eessaa wanni ati waa'ee anaa waa'ee jaalalaa haasawu dhageessee ati. Aboo kuni qixaaxa maaltu naan ge'an maal isa? Wa billahi billahi faarsi naan jedhi gaa. Way. Hin fadhuu ka booniyyeen jeen. Dhaggeeffadhu gaa. Dhaggeeffadhu gaa. Dhaggeeffadhu. La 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 la. No. Wallahi wa billahi faarsi naan jedhi. Bar faarsiin siin je'e dhiini hidda kiyyaa eegaan fuudhellee si malee hin dalaguu yaa booniyyee. Subhaana. Dhiigni dalagee akkanatti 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 fataa danaa yaa deemaa hin jiru boo. Way. Bar qixaaxa waan biraati miti bar. Billaan jedhu. Hayan jettu sirraa hin jijjiire yoo hin jenne. Hin jedhu. Hayyee. Faarsi naan jedhu. Anas asii fudhatamu naas kan qixaaxa. Baqaa kan ta'u naa gadi gaa kana kanarra. Hin godhu ree ati naa godhi siin jeetiin naa gooti. Eh? Ati naa godhi siin jeetiin naa goote. Hin jedhu gaa ishee. Ati takka diraamaa naan jette. Boniyyee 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 hoggaa 30 jedhii naan jette. Aboo deemu hin jenneen. Dubbiteetti wal diige malee kun uummanni haa jedhu. Os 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 waan anan hin jeen jette hin jiini jette. Kai jirkaana guutuu bishaan dhugii fixi. Bakka kanaa achi hin qabu. Akkam? Dhugii fixiin jee. Maalin fixa? Jirkaana biidoo guddaa san bishaan dhugii fixi. Jaraa keetii walitti idiga. Haya filtara san kaayadhuu taa'i hanga firrumaa kaastu filtara fuula guddisan. Hin kaafee fiiftarallee qayyare. Atuu kiyya hin dinne. Akkana Muhammad Bayaan. Ee bultii sii diigu deema ummata bultii maal na diigu deema. Way. Manni maal ta'e isa? Way. Maal godha uummanni kun? Way. Maal godha? Yoo namni nama faarsa taate jaartiin kaatee fiidii jechuudha. Kolgeeta ni qabda. Kolgeeta ilkee rigatan ni qabda. Ee? Kolgeeta ilkee rigatan san ni qabda. Akkam? Kolgeeta ilkee rigatan ni qabda. Maali? Kolgeeta ni qabda. Gaafii adabbiitti hunda kana keessaa gaafii feetu afaan irratti na gaafadhu Hamza. Gaafii dhab gaafiin hin fidanne gaafii. Kolgeeta. Maali soljeeta jechuun na Saabuna ilkeedhaa ni qabda. Akkamiin godha? Aboo ni qabdaa hin siin jee dura. Akkamiin godhaan siin jeer? Yoo qabaatte niin qaba naan jiiga. Shira dalaguu deemtame? Ee? Shira dalaguu deemtaa diduu feetaa qixaaxa kee. Waan biraan naa fidi. Ni qabda moo hin qabdu hasa yoo qabaatte natti himi. Hin qaban maa bira. An shokaa kan fayyadama malee. Saabuna qaamaan dhiqatanoo? Wallaahi hin jiru. Ani shawara magaalatti hin dhiqadha. Jaartiin naan bira hin jirtu. Shaamboo manaa ni qabdaa? Hin qabuun siin jee micaas maal taasisa? Lakkaa warra qabriitii wajjin haasa'u jira. Hayyee. Hay biyyee dhuubbadhu dhugi hayyee. Eh? Biyyee fodda dhuubee dhugi dafi hay. Hin ta'u. Fayyad. Awwa zulmiif deemta bakka anaa garee jiraati. Wallaahi diduuf deemta afaan nama micciirtee wallaahi. Na faarsi naan jedhe. Sin faarsaa. Eh? Na faarsi naan jedhe. Ati silaa anaan naan jii jettee ana nafa ana qixaaxa ifi fudhachuu feeta. Ay, maal yoo si faarse? Wallaahi sagalee san deebi'an fayyadamamsa. Siifan kakkakadha. Ati kakuu namaa barboo muumina jechuun warra kakuu namaa maal jedhe Ibraa maal jedhe Ibraa lul qasamu maal jedhe dubbate kakuu namaa guutuun jenne isa. Wayyi. Eenyu qasamu? Ana akka kaakate gaa. Hin fayyadamu jedhe. Wanni manaa ni qabda daqiiqaa. Si daqiiqaa ati waggaatti daqiiqaa ati akkamiin itti goggodha. Ni qabdaa hin jee bar. Hin qabu. Ani bar laal kun maktabaa kitaabaati rabbaa kiyya laal ilaan as keessa karaa isaa oolee as keessa sarrafee deemee ganama hoggan magaalaa dhaqee faaxaree dhufe. Waan akkanaa nan gaafatin gaan allaali. Uummata akka hin jiran as keessa wayi. Allaali. Maalirraa na gaafattan? Badaadha woo ati badaadha wallaahi. Zaalima guddaadha ati. Eh? Ati zaalimaan jee ammaan si arge nama badaas hin seene dura. Wallaahi wa billaahi namni sirra lala lala si lala wara la qoqola wara warraabessa kami jennaan haa jan jennaan ati bara. Wallahi atiin kun bakka sanatti baalagee asliidha. Wallahi la jamza wallahi wallahi wallahi. Wallahi an takka akkanatti barboo ani bar an ban an osoo na taate bar mi'a akkuma afaan keetti warraabessa akkamitti iyyuu zamza laa. Maal jechuu kana jechuudha. Baxaraadha Maal ati re'ee marrattu ati akkasitti maal ba waraabessa akkasitti istaayilli waraabessa akkasitti itti iyyuu sana akkasii ati. Barbaada yeroo lama na sullamtee. Shaappii 200 taakka ji. Haasawa narraa dhiisi maan bayaan naa qixaaxame. No. No.